Isin jiraataa ganda kanaati, qote bulaa ganda kanaati moo? Lakkee akka buqqee jooraa ganda kanaati, qote bulaa ganda kanaa miti. Naaf hin galle. Buqqee jooraa yeroo jettu, lafti kun kan keessan moo kan keessan miti moo erga ganda kana jiraattani? Kan keessan miti jettee bara 1990moota keessa na yaadachiiste. Amma wal ganneerra. Waa isin jechaa jirtan naan galu, naa galaan jiru, ifanaa godhaame. Dur eeyyee, dur lafti kun kan koo ture. Amma kun akkuma argitu kana waan kana fidanii, kondominii maal jedhan kana fidanii irratti ijaaranii lafa koo sanarraa fudhatanii, amma hin qabu. Amma laa kan koo miti siin jechuu maafidha? Lafichis kan koo miti, manichis kan koo miti siin jechuu maafidha amma. Maali, akkuma dhiigaa tola arjoomtani moo qarshii isin ilaalatanii isin hirkaa fudhatani moo maal dhakkisa waan sanaan gale? Kan waa'ee lafa narraa fudhachuu qofa miti waan si ajaa'ibu. Lafa amma kana ga'u, lafa amma kana ga'u argitee, kana qabatee, sana qabatee, lafa amma kana ga'u kana kondominiyeemii irratti ijaarra jedhanii birrii isaan naa kennanii, birrii kondomiin bittu, birriin kondominiyeemii fi irratti ijaarra jedhanii lafa kana irraa kennanii jechuudha. Isayyuu miti, ana caalaa, ana isa lafa kanatti gurgure caalaa namicha halluu mana kanaa dibetu birrii na caalaa fudhate. Waan dhugaa jirtu tokko moyyoon sitti mee jechuudha. Oromoon amma lafa isaarraa buqqee kilinikiin Taamiruutti ilkaan namaan buqqaan. Amma Oromoon lafa isaarraa buqqee jechuudha. Hin buqqee miti. Hin lolee malee, soo hin lolee garuu kan naan galle. Erga lafa keessan isin hirkaa fudhatanii, waa hundaa fudhatanii, kondominiyeemii kanallee isin hin laanne, waama xiqqoo isheetti galaadhanii. Kondominiyeemii laachuu dhugaadha. Dhugaa tokko yoon sitti hime, mootummaa biraa wanta nuun argannu yoo jiraate, wanta mootummaan nuu laatu yoo jiraate, nuuf waan akka kaardii filannoo faa nuu laata malee, warra kaaniif nuuf kaardii filannoo nuu laata, warra kaaniif immoo saba biraaf immoo kondominiyeemii laata. Amma kana ga'ugaa erga kondominiyeemiif dhiiftanii mee eessa immoo jiraachaa jirtu? Ani bakka jireenyaa bakka dhaabbataan qabu. Kanaan dura maalla godhanii, kondominiyeemiidha jedhanii kana hundarraa na buqqaasanii innaan amma kunoo gajjallaa kanatti naqee gale. Gaafan gajjallaa kanatti galu immoo laa kunoo achirra dhaabatanii fincaan kanatti fincaa'u. Bobbaan isaanii maal maal gochaa jirtaa? Maal gochaa jirtaa? Maal gochaa jirtaa? Ati warruma kondominiyeemiin irraa fudhatan natti yaalaa jirtoo? Maali? Ay, sammuu Maal dhaloota. jette mee maaloo, maal jette, ifanaa godhi. Jalqaba maal la godhan seeta? Asii kondominiyeemiidha jedhanii asirraa na kaasanii innaan baqadhee dhaqeen goda kanatti gale. Amma immoo maal godhanii, gaafa naqee achitti gajjallaa kanatti galu achirra dhaabatanii fincaan asii gannatti fincaa'u. Bobbaa isaanii, tuubboon bobbaa isaanii dabarsu balbala mana koo dura ba'a. Amma immoo udaanii fincaanii na ari'aa, utuma na ari'anii qaata Sudaaniin na baasan. Sudaan ga'uun koo nafu. Sudaanii? Qaata Sudaaniin na baasan, ga'eera uu malee. Maali, yoo isa biyyatti dhiyoo eertuu dhoo biyyuma eertuu? Daangaa marreerra gaa. Daangaa marreerra yoo gaa hin beennu gaa. Ol deemna tees hin beennu, achitti hafna tees hin beennu. Naan galle.